Hamma jiruu teetii istighfaara hin dagatin. Gaafa ati istighfaara hin dagatin, Rabbi nagiya si godhuu hin lakkisu. Haysu yaquulu azza wa jal: faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursili as-samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara. Warra gartee ooyruun isaa masnoo ta'uu barbaadu, warra ilmoo barbaadu, warra gartee rooba barbaadu, dawaan maal ta'uu himu jira aayanni kun? Istighfaara jara keenya. Gandi istighfaarri keessatti hin godhamne ganda barakaa qabuu mi beek. Inni lammaffaa, hamma jiruu teetii zikrii hin dagatin. Haysu yaquulu azza wa jalla: fadhkuruunii adhkurukum washkuruulii walaa takfuruun. Na dubbadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, isiniin dubbadha. Galata naaf galchaa jee, natti hin kafrina. Rabbii keenya zakkaruun xabi'aa nuu ta'uu qaba. Nama bira dubbatamuu feeta moo olii, obboleessi? Muummichi yoo olii si dubbate, fakkeenyaaf paarlaamatti, maaltu si dhaga'ame? Ati miskiina as ta'u. Abaluu abaluu jee paarlaamatti yoo si haasawe, gammachuu heera baatii takkaa hirribnummaan si dhufu na fakkaata. Haya gaa, muummichi muummichoota inni hogguu si dubbate, ati maaltu si hafe dura? Kanaaf ati Rabbi dubbachuun lakkisin, Rabbi si dubbachuun lakkisu. Isiin sadaffaa, du'aa hin dagatin. Haysu yaquulu azza wa jal: ud'uunii astajib lakum inna alladhiina yastakbiruuna an ibadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jedha. Na kadhadhaadhaa jee, isiniif hin qeebala. Ammoo warri kadhaa tiyyarraa boonan haala xiqqaatoo ta'aniin ibidda jahannam galanii je. Du'aa'iin lakkisin, Rabbi sii qeebaluun lakkisu. Nama tokkootu miskiina Rabbi beeku beeku. Miskiina akkaan Rabbi beeku. Miskiintichi san osoo gartee Rabbi kadha buleeti, ganamni irdaataadha. Ulaa magaaziinaa jala taa'ee Rabbi kadhata duba. Miskiintichi kadha bule san kana namichi tokko dhufe. Kanuma laalee tas tanas jeen. Wallaahi atuu tanas jeen jaarsi duba. Bar jeen, biyya tana tanasii ta'e tana dura subhaana Rabbi kaa ture jeen. Meeqaaf? Tokko. Hamma jiruu teetii shukrii hin dagatin. Haysu yaquulu azza wa jal: la in shakartum la'aziidannakum wa la in kafartum inna azaabii la shadiid. Ni'imaan isinii kanne irratti galatoo naa galchitan isiniif hin hidaaye. Yoo galata galchuu dhabdanoo, tanumaa'u isinirraa fuudheetiin isin azzabaja. Aboo, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Galata Rabbii galchuu tanaani ni'imaan ati har'a harkaa qabdu sii turti beeki. Amantiin Islaamaa kutaa lama qabdi. Kutaan tokko shukrii, kutaan tokko sabriyya. Namni shukrii fi sabrii hin qabne hin jiru, amantiin isaa hin rubee. Sii kannus alhamdulillah, dhabdus alhamdulillah, fayyitus alhamdulillah, dhukkubsattoo alhamdulillah.